Jira jirtu ilmaan Oromoodhaa kanneen biyya alaa biyya keessa jirtan kanneen maatii lammii miidiyaa taatan kan ta'an hundumtii keessanuu guyyaa har'aa oduu onkoleessa 11/2020 han Oromiyaa magaalaa Finfinnee irraa qabannee isiniif dhiyaanne an oduu wajjin Haydar Abdiilusummaa numeer Hosee wajjin ta'uudhaan oduu fi odeeffannoo keenya guyyaa har'aa kanneen biyya alaatii fi biyya keessa sassaabannee isinitti jabaajine jirra hanga dhuma oduu keenyaatti nu wajjin turaan affeera keenya oduu gaddaatiin eegala. Guyyaa har'aa Baalee Roobeetti hiriirri nagaa qeerroo muraasa guyyaa har'aa adeemsa irratti dhukaasni waraana mootummaa banee lubbuun qeerroo tokko dabruudhaan garuu dhukaasa irratti banameen kaawwan madeessuun awwal ammoo battalumatti kan ajjeefame bifa walfaallaatiin guyyaa kaleessaa muummicha ministeera Itoophiyaadhaa Dr. Abiy deeggaruudhaan deeggartoonni bilxiginnaa jechuun tisheertii fi suuraa Abiy qabu itti kennanii deeggarsa dirqiin baasanii namoota kumaatamaan lakkaa'amu godina Oromiyaa fi akkasuma magaalota hedduu keessatti guyyaa kaleessaa deeggarsa muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed kan taasifameen ta'ullee kunillee namoonni qeerroon nama muraasaan bahanii jechoonni isaaniin fayyadaman Firii Jawaar Muhammad, Firii Baqalaa Garbaa, Firii Hamzaa Boronaa jechuu fi akkasuma hidhamtoonni siyaasaa hidhaman akka hiikaman kan gaafatanillee ta'u badii tokkoon alatti akka isaan guyyaa har'aa ajjeefaman jiraattonni magaalaa Baalee Roobeerraa nuuf himan guutuu oduu kanaa numeer Huseen qindeeffate. Qeerroon karaa irratti naannoo sa'aatii 6tti hiriirra turani. Sambuuda jalqaba akkumatti dhaabbatanii waraanillee. Kana booda akkuma nama hin arginetti jalqaba Somaalaalanii duubaan ari'uu jalqabanii ijoolleen gariin karaa asfaaltii guddaarra karaa lammataa fiidee seentee odeeffannoon haasamu waan garagaraati. Ani yeroo sanitti bakka kamaan turniif akkana odeeffadhetti karaa lammaffaa irratti gadhaame qaama ture kuni awwal Abdurroo ka jedhamu. Kun ammoo warri madaa'ee asfaaltii gubbaa irratti gadhaame jedhani. Gurbaan qeerroon kunuun ka ajjeefame naannoo masgidaatti karaa lammaffaarra jechuun karaa guddaarra. Naannoon sun naannoo kam jedhama? Naannoo masgida guddicha. Qeerrooleen har'a hiriira bahan wanni isaan godhan akkuma haala sirna dimokiraasiitiin labsametti sagalee ofii dhageessanii akkuma biyya keenyaallee labsetti haalli wanti biyyattiin bultuun dimokiraasiidha yeroo barbaadanitti yaada ofii akka fedhanitti ibsachuudha. Haruma kanaan jarri hiriira bahanii akkuma kana dura arginetti hiriirri mootummaa deeggarus ima mul'ata ima bahamaa garuu achirratti rakkinni ka'uu wahii baay'ee hin jiru. Wanni mootummaa dura dhaabatu yoo jiraate garuu namni mootummaa mormu yoo jiraate kafaallaa isaa yaada qabu yoo jiraate akkanatti dura dhaabatamee haga baasu gahaa akkuma har'a argine. Roobeetti ijoolleen qeerroon muraasni yeroo hiriira bahanitti awwaala akkuma nama hayyameetitti ilaalaa turanii san booda ari'uu jalqabanii haga ijoollee janaa fagaatte mara karaa asfaaltii guddaarraa karaa lammaffaa qabanii haga ajjeesan. Akkuma qeerroon awwal Abdurroo jedhamu ajjeefametti naannoo masgida Nuuritti haalli kuni baay'ee haala garaa nama nyaatu. Yeroo ilmi namaa akka barbaadetti mirga ofii yookaan sagalee dhageeffachuu hin danda'amu jedhamu keessatti haala kanaan gubbaa dimokiraasii jedha asii ammoo nama xiqqooma hafuura baafate akkanatti galaafachuun waan baay'ee nama ajaa'ibu. Onkoloolessaa 11 bara 2020tti godina Baalee magaalaa Roobeetti hiriirri nagaa qeerroo muraasni guyyaa har'aa adeemsise irratti dhukaasa waraana mootummaa baneen lubbuun qeerroo tokko dabarteen guyyaa har'aa magaalaa Roobeetti qeerroo muraasni hiriira mormii ba'uudhaan dhaadannoo hidhamtoonni siyaasaa hiikaman jedhu dhageessisaa kan turan yoo ta'u humni aadaa poolisii Oromiyaa hiriira nagaa bittinneessuuf dhukaasa baneen qeerroon magaalichaa awwal Abdurroo jedhamu galaafatee jira. Faallaa isaa immoo guyyaa kaleessaa kaadiroonni mootummaa hiriira deeggarsaa jechuun magaalicha keessatti ba'anii dhaadannoo faallaa qabsoo Oromoo ta'e
dabala poolisiitiin dhageessisaa galaniiru. Isaan irratti dhukaasni bittinneessuuf taasifame tokkollee hin turre. Qeerroo irratti garuu dhukaasa banuun nama tokko nu jalaa galaafataniiru jechuun jiraataan magaalichaa OMN dubbise hima. Yeroo ammaa kana qeerroon magaalaa Roobee humnaa fi yaada ittiin qabsoo finiinsuuf marirra jiranis jechuun namni kun haalli magaalichaa OMN tti himee jira. Maddii oduu OMN irraa. Ragazza, Firi, Hamza, Borana, Firi. Dargaggoon ganna 19 galgaloo Haajii Yamanirraa gara Jibuutiitti bidiruu namoota 34 feetee wayita deebi'utti galaanarratti faddaalota meeshaa waraanaa hidhataniin ajjeefamuurraa lubbuun isaa oole. Numeeru seentu qindeeffate. Dargaggoon ganna 19 galgaloo Haajii Yamanirraa gara Jibuutiitti bidiruu namoota 34 feetee wayita deebi'utti galaanarratti faddaaltota meeshaa waraanaa hidhataniin ajjeefamuurraa lubbuun oole. Guyyoota duraa qarqara galaana Jibuutiitti yoo xiqqaate godaantota 8 du'anii 12 ammoo eessa buuteen isaanii dhabamuun dhaabbata mootummoota gamtoomanii ejinsii dhimma baqattootaa beeksisuu gabaasnee turre. Sababoota 5 Yaman keessatti koronaa vaayirasii hammeessan sababoonni godaansa seeraan alaa maalii furmaanne godaantonni Itoophiyaa ta'uun hin oolle jedhaman Jibuutiitti deebi'aa turan du'an. Dargaggoon galgaloon dilbataa darbee haleellaa hidhamtoonni kun namoota 8 ajjeesanii namoota hedduu madeessan jalaa akkaataa itti lubbuun hafee dubbateera. Gabaasa Masraariitii Miidiyam jedhamuun dhaabbata godaantota addunyaa IOM'n maxxanfameen dargaggoon galgaloo Haajii waan mudate dubbata. Fandaaltota ulee fi sibiilaa feerroo nutumuu turan maanguddoon tokko yoo na ajjeesuu barbaaddan na ajjeesaa jedhanii iyyaa turan. Isaan garuu deebi'anii dhaanu. Ani sana booda sa'aatii tokko hanga lamatti bishaan daakutti ka'e. Daakeen bishaan keessaa gara qarqaraa lafatti bahee jedhe. Lubbuun hafuun koo malee maanguddoon sun du'uu fi jiraachuu isaanii hin beeku. Reeffiin namoota ajjeefamanii muraasa garuu boodarra qarqara bishaanitti baheeraa jedhe. Sa'aatii 8f erga deemeen booda dhaabbata godaansaa idil addunyaa yookiin IOM'n na simate jedhe galgaloon. Godaansaa waan galgaloo mudate naannoo magaalaa Adaamarraa hojii argadhe jedhee abdiin kan manaa bahe biyya Arabatti qajeelee galgaloon beela'aa dheebochaa guyyaa 15 deemee keessatti godaantota kararratti du'anii hafan arge jedhe. Hojii barbaadaaf wayita jalqabaa biyya ba'us guyyoota muraasa keessatti Saa'ud Arabiyaatti akka qaqqabu fandaaltonni natti himanii anis amanee dhugaasee jedhe. Godaantonni 14,500 kanneen irraa caalaan isaanii lammiilee Itoophiyaa ta'anii fi Yaman keessatti danqamanii jiran lubbuun isaaniif sodaa akka qaban dhaabbanni baqattoota idil addunyaa IOM ibseera. Erga dhorkaan sababa COVID-19tiin taasifame bootaan gurraan dhalaa hanga waxabajjii gidduutti godaantonni Yaman keessaa qaxxaamuran dhibbeentaan 90 hir'atus yoo xiqqaate lammiileen Itoophiyaa kuma hedduun lakkaa'amanii fi Yaman qaxxaamuraa turan kutaalee bulchiinsa biyyattii garaagaraa keessatti danqamanii jiru IOM ibsee ture. Godaantonni Yamanii fi Saa'uditti yaaddoo keessa jiran godaantonni Yaman keessa qaxxaamuruun gara biyya Arabatti ce'uuf yaalan kanneen 14,500 ta'an kunneen rakkoo hamaa isaan mudate yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufeera jedhan. Baay'inni lakkoofsa baqattoota Yaman bulchiinsota Adan, Maarib, Laahii fi Sa'aadaa keessatti danqamanii argaman kunniinis kana caaluu akka danda'ullee dhaabbatichi dabalee himes ture. Kun kanaan otoo jiru lammiileen Itoophiyaa 10,000 lakkaa'aman
manneen hidhaa biyya Saawudaa Arabiyyatti illee haala yaaddessaa keessa jiraachuu isaanii jaarmiyaaleen mirga namoomaaf falmuun Amnesty International ibsuun akka gadhiifaman waamicha dhiyeesseera. Mootummaan Itoophiyaas daa'immanii fi dubartoota dursa kennuun lammiileen dhibbaan lakkaa'aman Saawudii Arabiyaarraa gara biyyatti deebisuu eegalee jira.